Yeroo tokko tokko hojjettanis waan baay'ee gootanii isiniin darbu. Jireenya akka barbaaddanitti, jireenyi akka isin barbaaddanitti isiniin jiraatamu. Kanaafiyyuu biyya lafaa kanarraa wanti boqonnaa namaa kennu yoo jiraate du'a qofaadha. Anis amma guyyaa har'aatti waan hin hojjedhee isin gam isin jibbisiisee isin gaddisiisee warri jirtan dhiifama naa godha. Anaafi guyyaan har'aa guyyaa boqonnaa kootiiti. Yeroo gaarii qabaadha. Jecha hin qabu bakka. Anaaf kun guyyaa dhumaati. Guyyaan boqonnaa koos har'adha. Isinin jaalladha. Yeroo gaarii qabaadha. Guyyaan kun akka dhuftu ergixeenyaan ture ani. Kanaafiyyuu anaan amma jireenyi na ga'eera. Hojjedhee jireenya hin jiraadhus argeera. Warri isin gaddisiise dhiifama. Maatiin koo, obbolotti koo, hiriyoonni koo hundi keessan dhiifama guddaa naa godhaa. Anaan kana booddee boqonnaa kan naa kennu hojii yookaan gaa'ela osoo hin taane kan kana booddee boqonnaa naa kennu du'a qofaadha. Kanaafiyyuu anis bakka ani fidadhe deemaan jira waanta ta'eef isinin jaalladha. Yeroo gaarii turtii qaalii qabaadha. Lakka namni cufa screenshot post tolcha arrabsaa turanii maan tolchan hin argaa dhugaa darbee darbee hin argaa. Garuu intali kuni akki dhiiratti ka hojjettu, akki dhiiratti hojjettee man ishii bakka like she's trying her best si galee. And all of the sudden jiruu ishiin filattee itti jiraattutti, jiruu ishiin filattee wanni itti carraaqu jirtutti, yoo dadhabdan, yoo gammaduu fi baattanillee bir darbuu, yoo isanii ta'uu didillee contentiin ishii bir darbuu, commentiin hagan ga'ullee hin barbaachisu. We never know waan ishiin kee darbuu jirtu. Namni kamiyyuu hin beeku, nulleen hin beeknu. Maal jennaan, anam ofii kiyyaa nu badhan dubra yoo as gubbaa dhufee taphadhee kolfee akkas xixinni qumaan isaniif akkasii mi jiruun akkasii miti. Dee hin kufaa, hin ka'aa, hin kolfaan, taphadhaa, hin gaddaa, akki nam kamiyyuu hin dallanaa, hin boo'aa, boo'ee mimmaan xaragadheellee dhufee taphadheen taphadheen deemadha. As gubbaa kan dhufuuf namni sababa adda addaan. Kanaafuu adoonnaan waan jedhu iyyuu hin beeku. Rabbi guddaa jechuun bakka haasayyuu akka itti haasayyuu dhabu. Waaqa jechuun akkuma emotionii waan na dhaga'amu jiru kanayyuu akkuma ittiin ibsu dhabu. Dhugaa waaqa jechuun ana I don't know miidiyaan yoom as ga'e, yoom as geenne, yoom kaas geenne, nu yoom akkas akkas yoom as bir dhaqqabne iyyuu annaa ajaa'ibsiisu dhugaa waaqa. Miidiyaa namni keenya itti fayyadamuu hin beeku. Arrabuu, arrabsuudhaaf bakka itti fayyadamuu jira. Dhiisaa yoo jennu dhiisaa, bakka bareedaa miti. Nama sana hordofuu baasutu dandeessaa. Bira darbuu dandeessa jechuudha. Amma namni tokko si akkatti ati ganamaa galgala miidiyaa irra teessaa. Anama gaafa TikTokii useetuma liveii kanarra taa'u, amma mana kana keessa kophaan jiraadha waan ta'eef jechuudha. Mana guddaa kana keessa kophaan jiraadha waan ta'eef ofirraan isin himaa. Usee gaafan taa'u baqattummaa yaadaa waa hedduun natti dhaga'ama jechuudha. Bakka kophaa gaafa bakka maal godha liveuma kanarra taa'a jeetiin dhufee as ta'a. Gaafan as taa'u arrabaan xuluq commentii jalatti habibti xuluq deem, ati amma abbaa manaa qabdaami, maal goota miidiyaa gubbaa, akkas taata, akkas taata jaa. Namni waa hedduu dheessa as dhufuu danda'a. Isin galee ustanii waa barreessuun isinirraa hin jiraatu. Bakka namni dhufeemi fedhee dhufeemi dirqama akka isin feetan ta'uu hin qabu. Dhugaa walii himnaa bar. Naa of sirreessaa, dhiifama waliin. Yaa, sirriidha. Wanti isin jettan hundi keessanii jechuudha. Tokkoffaa irratti haga namni du'ee ijaan argitanitti commentiin keessan akka waan namni riskii keessan nyaataa jiru, akka waan keessaniin jiraataa jiru keessa galtanii, miira keessa galtanii, akka waan nama gadoo irraa qabuutti namaa barreessan. Commentiin isin namaa barreessan gizee baay'ee maakii ana biratti iyyuu asirra asuma biratti utuma liveii marra jiruyyuu commentii uumama rabbi makan uumama rabbi sii kenne kana namni si arrabsa. Maal jedhanii? At least kun fakkeenyaaf amma yoo gabaabbate gabaduu jedhan, yoo furdatte furdattuu isin jedhan, yoo maal gocha rabbiin akkamatti isii harama hagas ga'u ana ani ani dadhabe. Ka isiin agas ka isiin baadhattuuf inni dakkame comment irratti akkana jedhu akkana jedhanii barreessan. Ka isiin akkana taateef akkana ta'eef, lakinuu ani sila nama namni nama cabsuu ta'e akka uummata keenya yeroo qaata uummanni miidiyaa, uummanni keenya qaata miidiyaa irra gala, at least comment isin barreessitan, waan isin jettan nama hin dandeenye jira nama Wallaahi hin Faaxumaa tiyya, dhiifama, dubbiin teeti. Nama hedduu argine. Namuma nama jajeetu waan nama waan jaje san dhalaa bar. Ilmoo gizee dahan waanuma san akkanuma jajan san, habibti. Ha amma harma koo guddaa ja'anii itti ami እጥፍ መሬት የሚጠርግ ነው የሚወልዱት because uumaa rabbiit jaanii waan hin yaanneef wanti kun waan ati maallaqaan bitatte itti fakkaata si galee. Uumaa rabbii namni waan maallaqaan bitatu osoo ta'e Ani faallaa namoota hedduu gaddaa jirtaniitiin adda. Baga gammaddan, baga gammaddan, baga gammaddan. Warri du'a namaa feetan akka waan dachiin tun isinii kophaa haftutti, akka waan jireenyi nama sanii keessan ta'u tokkotti baga gammaddan isin jechuu barbaadu. Sababni boonii mucoo tanaa miidiyuma irratti hin beekaa. Akkuma keenya asirraa kofaltee taphatti, asirraa prank jetti, jireenya jaalalaatti jiraatti. Public kanarratti tamana keessaa immoo hin beeku. Garuu irra hedduu, irra hedduu miidiyaa kanarra commentiilee ishii yoo ilaaltan, miidiyaa ishiin fayyadamtu yoo ilaaltan, gisee hedduu jaarsa ishiin heerumtee ni arrabsanii, ay kun ijoolleedha jaaniini, qaama isii uumama rabbiin itti kanneen ni arrabsanii. Arrabni lafee hin qabu, garuu lafee cabsee nama seena. Leel giseen akkana jiru maybe ammaan tan emotional ta'uun kiyya waan gisee du'an irrattis duulamee ifirraan dubbatiin ta'uu danda'a. Wallaahi tiyyaa miti. Gin rakkoo shamarran mana keessatti ittiin jiran gisee hedduu, gisee hedduu hin mul'attu. Hin mul'atu. Maaliif beektan? Himachuu hin danda'an. Dubbatuu hin danda'anii, dhokatanii ta'anii dhiibbaa namootaa dhiibbaa waan. Yaa Oromoo, yaa obboleeyyan kiyya, laal. Addunyaan tun ifii ifuu hanga xiqqishuudha. Osoo nutuu ifin ajjeesne ifii keenya fuunni deemna. Tokkoon keenya bakka san hin hanqatu. Tokkoon ilma namaa bakka san hin hanqatu, qabrii san hin hanqatu jechuu fedheeti. Hundi keenya jabaa hin jettu, tujjaara hin jettu, miskiina hin jettu, diima hin jettu, gurraacha hin jettu. Tujjaara hin jettu, miskiina hin jettu, diima hin jettu, gurraacha hin jettu. Qabeenya qaban jettu. Laala, addunyaan tun. Ifii keenya fuuzoorree bakka san mareena. Maaliif carraa walii kanninee hanga jibbaa lubbuu wal baasnutti wal qeeqnee uumaa rabbiin si uume keessa dabarree? Qoy, rabbii keessan sodaadhadha. Nutiin kun hangama yoom akkanatti wal dhabamsiisa? Mee shamarran miidiyaa kanarra jiran qaroo xixiqqoo meeqaatamtuu miidiyaa kanarraa dhabamu? Meeqaatam, yaa obboleeyyan keenya? Wallaahi rabbiin an laal wanti nan dubbachuu fedhe gin dubbachuu hin danda'u. Maaliif akka ta'e hin beeku, because ammumallee akkanatti illee deem je as comment as jalatti akka jechoonni jaamuun hin beeka. As jalatti aboo awoo isinii milkaa'e, nama hedduu ajjeestanii, nama hedduu lubbuu isaa dhabsiisistanii, nama hedduu confidence irraa fuutanii mana keessa galchitan, hawaa hojjechuu danda'u, hawaa hojjechuu hin dandeenye, hundi isaanii dhabamsiistanii. Rabbii guyyaa qiyaamaa sodaadha, waan itti amantan sodaadha. Shamarran irraa xiqqoo akkana gajjaa duullee hanga shamarran irratti deemu barshi dhiira irratti hin deemu. Waan barbaade yoo godhe irratti, akka fedhe yoo godhe, yoo fedhe irratti wama barbaade yoo jaame, inni dhiira jaamaa bara. Rabbii keessan sodaadha. Abbaa keenya ni jaalanna, abbaa kiyya ni jaaladhaan. Abbaa kiyya akka malee hin jaaladha. Sababa abbaa kiyyaatiin dhiira hedduu takka kabaja. Sababa abbaa kiyyaatiin miidhaan fedhe yoon hin qabaadhe public irra bee dhiirre kana na goote jeen dubbanne. Rabbii guyyaa qiyaamaa sodaadha. Rabbii haadha teessan isinii kannee haadha keessaa isinii baasi sodaadha. Xiqquma wal qusadhaa, bas numa qusadhaa. Qeeqi, rakkoon qabu, uumama ishiitiin dhiisi. Qaamni kee akkana jettanii hir'ina qaama ishii suni fokkina furdi, wanni takka isin jalaa naftu, wanni takka ittiin isin jalaa naftu isin gammachiisuu inuma hin danda'an miidiyaa kanarratti. Rabbii guyyaa qiyaamaa sodaadhaa. Shamarran irraa xiqqoo xiqqishoo gadhaa badaa. Rabbii jireenyi keessan harka isaa keessa jiru laaladhaa, isin hin kadhadha wallahi. Mee shamarran meeqaatam dhabamsiistan isiniif gaa? Please dhiisaa. Dhiisaa, qeeqaa, humaa rakkoo hin qabu. Laakiin keessa seentanii jireenya hanga ilmi namaa lubbuun tun beeki, salphatti lubbuun tun nama keessaa hin baatu. Wallaahi salphatti lubbuun ilma namaa tun hin baatu, family. Allah ani isin dura taa'ee bobba'uu fi jinniif nama hin beeku, hin danda'ullee. Gizee duugin waa'ee hawaasummaan gizee na dhufe ani miira kiyya qoxaaxaruu hin danda'u. Mee wal qusadhaa. Aboo ka obboleettii hin qabne haadha ni qabu. Namni haadhan dhalin, namni haati keessan dhalaa keessaan bahin addunyaa kanarra hin jiru. Please, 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 wal qusadhaa. Please Oromoo, wal qusadhaa. Halubbuu akkanatti wal israaf wal hin godhinaa. Rabbi keessan sodaadhaa. Jireenya kanarraa namni tokko yoo isinirraa kute wanni isinitti tolu takka illee hin jiru. Micoo tana wallaahi laziim akkanuma natti tolti, miidiyaa kanarra nin argaa. I don't know ani. Awwa wallaahi.